Akkam jirtu fayyaa keessanii daawwattoota keenyaaf jaalatamtoota kabajamtoota deeggartoota eebbaaf beekoo hundi keessaniyyuu nagaadha fayyaadha nuyi nagaa keenyadha. Inni nagaa keenya baay'isee har'aan nu ga'e immoo maqaan isaa ulfaatu yaa tokko lama jennee sadii jennee har'a geenyerra hamburuus isatu beeka. Waan namatti dhufu hundumaadhaaf maal gochuutu caalaa galateeffachuu waaqayyoon galata kee yoo jedhame hin darbama. Yoo galata kee jedhame yoo yaa gooftaa koo galata kee jedhame jechuudha. Eebbuun koo kunoo na yaaddee narra laala. Ijoolleen keessattuu jechuudha dhugaa rabbii ijoollee godhadhaa shamarran keenya. Isuma dhugaa koon siniin jedha. Ijoolleen nama kabachiifti. Ijoollee waan jireenyumaaf illee akkasin jiraachuu barbaaddan akka hawwitan nama gooti waan ta'eef jechuudha. Dhugaa rabbii ijoollee godhadhaa. Ijoolleen koo sadanuu isaan amma dhukkubsadhe jechuudha. Hunduma isaaniitu dhufeeti. Beekoon miila na dhungataa. Dooniin mataa na qabattee na ilaalti. Eebbuun immoo maaliifan jala ruuqamee too fuuffadhu jetti. Miti eebbuu. Yaada guddaa akka jechuudha dhugaa rabbi ilaala akkatti ija keessa na ilaaltu suma dhugaa. Maalumaafan jala ruuqamuu dide jettee jechuudha. Gooftaadhaaf haa galatu. Amma qoricha fixataan jira. Qoricha meeqatti gasheera dooni? Qoricha meeqatti gasheera? Qoricha gaafa boru cheekaappiin qaba. Boru immoo maal akka jedhan natti dabalu ta'ee narraa dhiisu ta'ee narraa fixu ta'ee hin beeku. Isaaf haa galatu. Asuma dhugaa galata isaa jechuun gaariidha. Waaqayyo isa nama gargaareen galatoomi jechuun gaariidha. Qormaata namatti dhufu hundumaafiyyuu galatoomi yaa Waaqayyo. Kunis har'uma ga'anii hafuura baafachuun gaariidha. Tokko tokko immoo yoonuma kanayyuu hafuura baafachuu dhabee rakkatu meeqatu jira waan ta'eef jechuudha. Maa inni buchee ishii kootti kunoo na ilaali ishii fuula keessa. Fuuluma keessa si ilaala jechuudha koo. Fuuluma koo keessa na ilaaluufi kunoo na ilaali ishii. Kunoo na ilaali. Kottu na ilaali. Argitanii dhala ofii. Ati fokkiftuudha namaan hin jettu. Uy yaa dhala dhugaa rabbii. Ati maalidha namaan hin jettu. Ati dafqa dafqa natti jette hin jettu. Ati kana taate hin jettu. Nama barbaaddi. Nama jala ruuqamtee ciisuu barbaaddi. Yaaddoo ishii yaada ishii ibsachuu. Bucheeku. Bucheeku. Innaa ijoolleen akkasii kun immoo baay'ee jechuudha. Maatiin gaafa jalaa dhukkubsatan sirriitti beeku. Waan sirriitti beekaniif jechuudha. Gooftaaf haa galatu. Gooftaaf haa galatu akka dhufaatii isaa miti jala baanerraa jechuudha. Borus jala baana. Isaanis jala baana. Hin jiraanna jujuluu koo. Yaa jujuluu koo na. Kanan siniin jedha. Kanaan booda Waaqayyoo nu gargaare. Nu gargaara jennee ni yaadna. Piraankii keenya irratti yoo jabaa ka'een dhaabadhee deema gaafan jedhu lafatu naan mara. Jiruu naachi jedha. Tonkolii yaaduu hin dandeenye. Gaafan tonkolii yaaduu danda'e. Abbaa hibbuu keenya baana jechuudha. Pilaankii keenyaan hin deebina. Abbaa hibbuu pilaankiidhaan hin gubna. Abbaa hibbuu pilaankii goone jechuudha. Yeroo yartuu keessatti Waaqayyo nu gargaara. Isin bashannansiifna. Akkasin nuuf kadhadhaa sirriitti. Dhugaa sirriitti nuuf kadhadhaa. Dhufnee bashannansiifna. Eebbuu koo. Buchee koo. Har'an ishee hammadhee baadhee waan ta'eef jechuudha. Ganaa na cirtii, ganaa na reebdii, maallaa jeetti jechuudha. Suma dhugaa ganaa har'an ganaa itti wannoon jedhu jennaan ittiin darbu jedhanii. Amantiidhumaan har'a dhufee hammadhee isiniin jedha har'an hammadhee kun akkas ta'aa jirti jechuudha laalti yaalala. Of reebdii, na reebdii. Kun hundumtuu. Akka ishii faana haasa'u waan laafatti sitti haasa'e ishii. Itti haasa'e isaanitti. Itti haasa'e. Nagaa koottidha jedhee. Nagaa koottidha. Akka dafee haasa'u immoo na gargaaraa jedhe naaf kadhadhaa jedhiini. Akka inni dafee haasa'u. Akkan ani dafeetoo sin faana taphachuu danda'u jedhiiniin tootti. Qashti. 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 Eebbuyyee. Warroonni kadhannaadhaan nu bira dhaabataa turtan dhugaa galatoomaa. Warroonni haadha eebbu koo ayizoosh jedhaa turtan dhugaa isa dhugaa. Dhuguma isaa isa dhugaa isiniin jedhaa guddaa isaa naaf galatooma. Waaqayyo koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa dhugaa. Siif jira jechuun namaaf kadhachuun waa tokkodha waan ta'eef jechuudha. Waaqayyo koo isin haa eebbisu. Haala mana keessan haa eebbisu. Kadhannaan keessan ammas itti numaaf haa fufu. Akkan dafee bakka kana gadhiisee bakka kana deemee olumaa gadicha hiikuu danda'u dhugaa alayyuu nan hawwe jooruma nan hawwe. Kanaaf jechuudha kan akka nuuf kadhattan jennaa yaa qashtoota keenya, yaa jajjaalatamtoota keenya, yaa daawwattoota keenya, viidiyoo keenya immoo nuuf laalaa nuuf laalaa nuuf fixaa amma dhumaatti amma xumuraatti gatiin ittiin ba'u waan ta'eef jechuudha. Silkiidhuma keessanidha. Nuuf ilaalaa nuuf ilaalaa nuuf naannoo jedhu. Viidiyoodhuma illee ilaalaatii nu gammachiisaa mee maal ijoollee keenya maal taatanii? Suma dhugaa viidiyoo nuuf ilaalaa isiniin jenna. Kana isiniin jenna amma diraamaa isiniif hinnutti amma piraankii isiniif hinnutti amma manaa baanee sosocho'uu dandeenyutti jechuudha. Ara buchoo ara buchoo ara buchoo kunoo fila akkasitti buchullaa faana iyyuu taaggalaa waliin iyyuu waan tokkodha isiniin jedha. Shumee dhugaa goote jechuudha. Yaa shamarran keenya daa dafaati daa daa ishee dhalaan sinaa eebbisu waaqayyo. Suma dhugaa dhalaan sinaa eebbisu. Dhalaan eebbifamaa. Sagalee gatii of sirriitti dhagahamuu baatee na of kalchaa nan dadhaba waan ta'eef gatii na dadhabsiisuuf hoggan ol fuudhee haasa'u. Kanaaf isiniin jedha jireenya ishuma addunyatti gabaabduu kanaaf namni waggaa miiliyoona jiraatu fakkaatuuf namatti waa namaa yaada. Namatti waan tunkulii yaada. Waggaa miiliyoona hin jiraatamu bara. Dhaabuma kana jireenyuma xiqqoo jiraatamnuuf sirreetuma xiqqoo kana ammoo jiraannu kanatti immoo olaa gammachifnu waliif haa yaadnu. Yoo akkam baay'atee bara kana waggaa 80 iyyuu ga'uun namatti hawwii ta'aa jirti. Ishiidhaaf amma jirtanitti sammuu qajeelaa namaaf godhadhaa. Namaaf waan gaarii yaadaa. Namaaf jechuudha. Nama waan isuma hamaa isinitti yaadu. Isa hamaa namatti yaadu. Ani amma jireenya koo keessatti maal akkan taazzabe beektu? Waan akka taazzabe isinitti himu jireenya koo keessatti jechuudha. Namatti laphee koo qulqulluudhaan nan siqaa. Laphee koo qulqulluudhaan nama jaaladha. Laphee koo qulqulluudhaan namatti dhufa. Garuu namni nan itti siqu hundisaa keessi isaa hin argamu. Nama tokkotti bichaan argadhe amma ammaatti biyya lafaa kanarraa jechuudha. Nama laphee qulqulluudhaan namatti siqu, nama laphee qulqulluudhaan waan gaarii namaaf yaadu nama tokkotti qofan argadhe. Kanaan irra hundumtuu fakkeessitu. Dhugaa rabbii yoo namnumtillee akka nama hin beeknetti qoomii jaalalan barsiisaa, qoomii waan tokkoon barsiisaa, qoomii waan akkasii tokkoon godhee bira darba jettani akka ati waan tokko hin beekne akka ati waan gowwaa taate tokkotti nama fudhata. Garuu namni hundumtuyyuu hin beeka beekumsa wannoon jedha. Garuu oduma beekuu nama faana jiraachuudhaaf jecha mataa gadi qabataa nama faana jiraachuudhaaf jecha hammeenya namarratti yaaduu nama faana jiraachuudhaaf jecha tokko tokko dhugaa rabbii nama dhiba jechuudha. Namni tokko tokko gaafa laphee qulqulluudhaan itti siqtee jaalala qulqulluudhaan itti agarsiisuudhaaf waanuma qulqulluudhuma itti himuudhaaf waan wannoo jechuudhaaf yaaddu akka gowwaa tokkotti isaan nama ilaalan jiru. Akkuma nama immoo maa haati eebbaa waan nama waan tokko hin beekne kan nama ilaalanis jiru. Odoo beeknuu jette odoo beeknuu wajjin jette sareen jedhan jechuudha. Oduma beekanii irra darbaatii, oduma beekanii namatti siqaatii, oduma beekanii maalichaatii nama faana jiraachuudhaaf jedhame jechuudha. Garuu jireenya keessatti waan baay'ee baratamaa jechuudha. Amma Waaqayyoon ani galateeffadhu amma ammaatti jechuudha. Kun waggaa 38 koo fixachuu ga'eera. Hamaa namatti yaadee hin beeku. Suma dhugaa nama hamaa natti yaade malee ani hamaa namatti yaadee hin beeku. Namas jibbee hin beeku. Yoo miidiyaa kanarrattis na argitanidha. Miidiyaadhaan alattis isuma na argitanidha. Kanaan ala bifa lamallee hin qabu. Bifuma tokkoon qaba dhugaa. Fakkeessuu hin beeku. Isuma dhugaa koo sun hin jedha. Qulqulluudhumaan isuma miidiyaa irratti beektan, yoo mana haadha eebbaa dhaqxan haadhuma eebbaa ishii miidiyaa irratti argitan san ishuma argitu jechuudha. Kanaaf jireenya hammam jiraadhuuf jedheetan immoo amma kanaaf waa namaa yaadaa, jireenya amma kam jiraadhuuf jedhee waan hamaas namatti yaadaa isiniin jedha. Jedha, nagaan nuuf oolaa, nagaan nuuf bulaa, bakka nagaa nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Guddaa isaa nuuf galatooma. Warri kadhannaadhaan nu gargaartan, warri shareiidhaan nu gargaartan, warri like gootanii nu gargaartan hundi isaaniiyyuu galatooma. Waaqayyo koo isin haa eebbisu. Warri subscribe nu gootanis, warri 10,200 nu gashitanis jechuudha. Waaqayyo koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa, isinan jaaladha, isinan kabajaa. Daawwattoota koo, kakkabajamtoota koo, kuma kurnan keessan odoon beekee ayya isiniin jedheera. Kunoo isin na beektu, ani isin hin beeku. Nagaan naaf bulaa. Bye bye.